Arganne barsiisaa markazul imaanii, ustaaza Qoqaalii Abdallaa Saanii. Isaantu as baasee mushuurra lameenii, warreen khattamaanii kalaama rahmaanii. Baganuuf gammaddaan ibtuuf saladdiinii. Baganuuf gammaddaan hunduu barattoonni. Arganne barsiisaa markazul imaanii, ustaaza Qoqaalii Abdallaa Saanii. Isaantu as baasee mushuurra lameenii, warreen khattamaanii kalaama rahmaanii. Baganuuf gammaddaan ibtuuf saladdiinii. Baganuuf gammaddaan hunduu barattoonni. Bantuu qophitootii bismillah negaalee, assalatu wassalaam nabii wa hunda jaalee, ahlii fi sahaabaa mumiintota khaalee, warreen sunna nabii hordofe arrallee, irratti naaf buusii rahmaataaf nagaallee. Irratti naaf buusii rahmaataaf nagaallee. Alhamdulillahi rabbii kiyya mootii, faaruu teetiin galchaa shukrii baay'iseeti. Yoomuu nurraan dhumtu ni'maan rabbi kooti, fayyaa nuuf kennite dhiiraa fi dubartii, akkaan diinkee baruu carraa harkadheeti. Diinkootis baradhee arraa katmitooti, hedduudha gammanne wallaahi dhugaa kooti. Gammachuudha jirra arraa kunoo marti. Gammachuudha jirra arraa kunoo marti. Rabbii rahmanni isaa waa hunda badhaase, kunoo rahmataa isaatiin diinii isin badhaase, Qur'aana khattaamuu isaa si badhaase, shukrii galchi yaaboo gurraan na dhageeyse. Alhamdulillahi kanarraan nu geeyse. Alhamdulillahi kan Qur'aana khattamuu kanaan nu geeyse. Markaazul imaan koo wiirtuu beekumsaati, as dhufe kunoo namuu ilmii barataati. As kottu baradhu samaltate ati, wallaalan kan teeysu timbaadhu dhiifteeti. Yeroo qisaasuun borsheena sittaati. Timbaarachuu dhaabuun borsheena sittaati. Ya markazul imaan ati qaroteenya, situu nurraa ibsee wallaalli hammeenya. Diin islaam nuuf ibsee wallaahi jiru teenya, diiniin namaaf tolcha jiruudhaaf jireenya. Kalaama rabbiitiin faayamne tetteenya. Ya markazul imaan ya daawa wallaala, kunoo nu simaddaa diin islaam baradha, mee waalirra dhaala akkasiin balleeysaa ardiirra wallaala jetteeti nu waamtee ganamaaf galgaala. Jetteeti nu waamtee ganamaaf galgaala, bardhiifte wallaala sumaatu nu yaala. Ya markazul imaan eentu si jaala. Ya markazul imaan eentu si jaala. Afeerra kabajaaf waamichi nagaahee, ijoollee qabnu urjii qur'aana khattaame. Mee kottu naaf jaa'iin bagaasin hin gaahe, ahbaabii gaggaalii salaattiin keenyaafi iftuu teenya qaalii. Salaattiin keenyaafi iftuu teenya qaalii. Isin dhabuun fedhuu markaza keessaahi, halkaanii fi guyyaas waliin qu'achaahi. Rakkoof balla hundaas waliin qottachaayi hadhaa hedduu garree timbaaruuf jechaayi baganuuf gammaddaan ikhwaani fillaahi baganuuf gammaddaan hunduu barattoonni. Ukhtii teenya qashtii markazni oomishee Doktar Caaltuu Warqii isin na afeere. Sarpiira iskoodii kottuu mushurraahi isaan kun naaf qaalii hedduun jaaladhaahi. Nashiida baaredduu fataa godhi kaahi. Nashiida baaredduu waliin kottu kaahi. Anis kunoo fiidee hadiyya siidhaati. Barreesse qindeesse yadaaloo siidhaati. Narraa qeebaladhaa kun dhaamsa kan kooti. Amma achiin dawra ustaazawwan kooti. Ustaaz Abdallaa koo bashaasha kan kooti. Hedduu galatoomii ulfaadhu mootoomii waan siin ja'uun dhaabe waa hundaan duroomii. Ulfaadhu mootoomii waan siin ja'uun dhaabe waa hundaan duroomii. Hedduu galatoomii. Yaa ustaaza keenya Abdalla Hasaanii gammaadii jiraadhu gammachuun tosiinii. Siituu nu barsiise laffaati jabduuni nurratti laffaate halkaaniif guyyaayi yeroo takkaafillee osoo nifatiini. Khaatmiirra nu geeyse kunoo barabsaanii laariitii gammaadii laffaatii teeysaanii waliin qooddannee gammachuu isaanii. Kongiira janneenii tullaaba hundaanii. Ustaazan qaqqaalii warreen gamtaatooti. Majmu'a alal quraanaaf sunnaa nabi kooti. Ulfaadha wayyooma hedduu galatooma. Isinin jaladha ani rabbi kooti. Dirqama kan kooti narraa bahattaanii. Kunoo lammii tantoo barsiisaa jirtaanii firdausi rahmaanii wallaa nabi kooti. Isin haa qubsiisuu mootichi kan kooti. Isin haa qubsiisuu ilaahin kan kooti. Waa'een keessan dheertuu obbola kan kooti. Yeroo biraatii fi achi kayyadheeti. Fuulduran dubbadhaa gahee ustaazooti. Za'aan qabu xiqqoo arraaf dhamadheeti. Yoo rabbi nu fedhe wal garra dhihootti. Hanqasu nagaayaa naftuura ikhwaanii uhibbukum fillah waan hunda keessaanii nagaayaan naaf turaan dhaammadha ikhwaanii. Nagaayaan naaf turaan dhaammadha ikhwaanii. Arganne barsiisaa markazul imaanii ustaaza qoqaalii Abdallaa Saanii. Isaantu as baasee mushuurra lameenii warreen khattamaanii kalaama rahmaanii baganuuf gammaddaan ibtuuf saladdiinii baganuuf gammaddaan hunduu barattoonni. Arganne barsiisaa markazul imaanii ustaaza qoqaalii Abdallaa Saanii. Isaantu as baasee mushuurra lameenii warreen khattamaanii kalaama rahmaanii baganuuf gammaddaan ibtuuf saladdiinii baganuuf gammaddaan hunduu barattoonni baganuuf gammaddaan hunduu barattoonni. Gurra waliif geenyaa waliin istiidiyoon tiyyaa fiteetuma jabeeffatuun teenya. Waliin itti baana dhimma keessoo keenya sagalee bareechuun hawaasa nuuf geeya ergaa diinii keenya. Sagalee bareechuun hawaasa nuuf gayaa ergaa diinii keenya.